Ashama ashama jirtu. Baga jiraattan Oromoo tiyyaa tan bahaa tan kibbaa ta olii ta gadii bakki jirtanitti salaamanni kiyya isin haa ga'u jechaa maal fakkaata jiruun baga jiraattan baga jiraattanii baga har'aan tana geessanii wanti inni nan jechuu barbaade har'a immoo waan haaraa Waan inni haasa'u kana hamma xumuraatti na dhageeffadhu irra hin ce'iniiti. Wanti inni nan isin hin jiru jechuu ammaan tana samoona kana akkuma nama kaanii akkuma artistoota kaanii ani artistii Alii Baashaadha. Sirba Afaan Oromoo bareedaa haalaan miidhagu ka hedduu takka haalaan namatti tolu hojjedheetiin jira irraa xumuruu bira ga'eetiin jira. Amma viidiyoo tanarraa kaaftanii hedduu takka sheer sheer laayik laayik gootanii yoonii fi akkasuma chaayinaala kiyyaas azalaatuuf jechuudhaan seentanii subscribe like share gootanii na jajjabeessitan amma samoona kana sirba hedduudhaan inni as deemu jira albamaanis as hin deemu jira gartee na jajjabeessaadha amma dhugaa rabbii dhugaa osoo kijiba takka hin taane ammaan tana samoona kana sirbaan dalagee irraa xumure Gadiin dhiisuu deema na jajjabeessaa Oromoo tiyya ani artistii Alii Baashaati. Viidiyoo tana yoo namni takka arke namni takkichiin san laayik gootu malee biran kutin. Akkanaan sin jaa obboleettii tiyya qaalii obboleessi kiyya qaalii babbareedoo ummata kiyya ummata Oromoodha isinin jaaladha. Nagaan na tura.